Maaliif akkas ta'an jennaan waa shanii hin eegganne isaan kun. Haala shanii ibidda gartee kana isaan naqaa je. Nabiin bar gurra qabateetti iyyee bar wallaala. وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أمة الإسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Assalaamu alaikum yaa ganda daddachoo, wallaahi wal arkuun teenya bar gammachuu. Allahu akbar. Eega waggaa meeqaati an asitti deebi'uun egaa waan beeyne amata shani yaa wataa yan jidduutti dhufeetin jira. Amata meeqa? Ama shani dha? Amata afur, amata afur. Amata afur jechuu bar. Waan ayyaanna kaa silaa na yaaddanii salaamtaan akkana buqqaatee lafa tana sossoostiin baana bar. Mee ammaas irra deebi'aa salaamtaa nama nama yaade. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Eegaa carraa gartee sanirraa carraa gartee waan gaafa san dhaabne baradhaa gaafa san dhaabne dabarre. Kunoo amma irra jiraachuun keessan nu gammachiiftee halaalaa isin dhageenye gammachuu teessaniif dhufnee arkamnee jirra gaa. Mee akkuma salaamtaa guddiftee bareechee deebiftetti ammaas Rabbii kee galatoonfachuu buqqaasi jii alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Takkanaa tana Rabbiinis insha Allah warra gartee qalbii isaanii gabbuute Rabbi isin haa taasisu. Alhamdulillahi faaruun cufti teeti sumaan nu qajeelche islaamummaa haadhatti guutuu fi nuuf kenni. Guutuu fi nuuf kenni. Sanilleen faaruu Rabbii galchu. Alhamdulillaahi faaruun cufti teeti woomamma irra waliin jirru tana bara. Kana gartee Rabbiin fidee gartee ka obboleeyyan nu godhe wali tokko taanee asii gartee arkamnee jirra. Jalqaba irra wanni nuuf dhaamu waa'ee barnoota irraa waliin laallame amma. Barnoonni maali dhiiro? Faayidaan isaa maali? Rabbiin waa'ee barnootaa kana mee maal jee jennee haa waliin laallu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti eega jalqaba iqra qara'i yoo'au ka'ii baradhu jechuudhaan jalqabe, fa'lam beeki annahu laa ilaaha illaa huwa wastaghfir lidhanbik, yaa nabiyyii kiyya ka'ii baradhu, maal kalimaa shahadaa baradhu, ka'ii Kalimaa tawhiidaa ka'ii baradhu. Wanni namni dura barachuu qabu kalimaa tawhiidaa waan taateef ka'ii tawhiida qara'ii je'eeni afeere Rabbiin Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Eegas booda namni hoggaanii fi barnoota seene hoggaa tawhiida bare, tawhiidni waan gartee kaa namni diliin namaa namarraa buusaati. Tawhiida kana Hoggaaniifi qabatte Rabbiin sababaa saniin diliillee ta sii araaramu qaba jechuudhaan wastaghfir araarama barbaadi lidhanbika zigaalamuu keetiif waan gartee Rabbitti si zigaale hundaaf Rabbii keetiin yaa Rabbi naa araarami ji'i je'ee Rabbi nabiyyii isaadha ajaje. Dhiiroo nabiin dili qabaa? Lakkii nabii Rabbiin bar dilii dabartee fi ta gartee fuulduraa hunda Rabbi si araarame je'ee ni jira. Nutti haasa'u jira malee. Ilma Aadam warra dilaawaa kanatti haasawee yaa ilmaan namaa koottaa baradhaa araaramallee Rabbi gaafadhaa ni arkattanii Rabbiin nuun ja'a. Inumaa aayata biraa keessan Rabbiin himee ammaas maal ja'a? Wallaahu akhrajakum min buxuuni ummahaatikum laa ta'lamuuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absaara wal af'ida la'allakum tashkuruun. Yaa ilma namaa Rabbi garaa haadha teessanii keessaa ka isin gabbaase Rabbii kana wallaalinaa isaatu isin gabbaase jee ka Rabbi wajjin garaa haadhaatii nu baase ni jiraa jedhan hin jiru. Isuma bichaan nu baase. Laa ta'lamuuna shay'a yeroo gabbaatan san wahuma takka hin beeytanii je. Anbiya qabi, ulama qabi, akkasuma gartee barattoota diinal islaam darasootattis qabi, namni tokkoma ka beekumsa wajjin akka hin dhalanne, nam tokko yeroo san beekumsa irraa duwwaa akka ta'e Rabbiin nu barsiise. Eegas booda Rabbiin namni humaan beeyne kun barnoota waan haajamuuf, barnoota kana gaa namni waan takka oomishachuu deemu meeshaadha gartee isa barbaachisa jechuudhaaf maal jee Rabbiin eegas booda? Waja'ala lakumu sam'a wal absaara wal af'ida. Ijaan isiniif kenne, gurraan isiniif kenne, onneen isiniif kenne, la'allakum tashkuruun. Meeshaan tun meeshaa tattaa'uuniin nama barbaachisuu miti. Meeshaa tanaan hin tattaa'inaa, mee koottaa nama waa barerraa baraadhaa jee Rabbi nu afeeree jira. Obboleeyyan keenya, dubbiin tiyya tun afaan Oromooti namumaaf galtiimi? Afeerraa Rabbiiti. Afeerraa Rabbii tana bakkaan geenya moo jala hafna? Warra bakkaan ga'uu tolchi Rabbi isin haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Egaa afeerraan Rabbii tana taate, eega Rabbiin akkatti itti yaamee jiraate, dhiiroo sadarkaa warra gartee kaa waa baratee hojennaan Rabbiin ifumaa himee ammaas maal je'e? Yarfa'illaahu alladhiina aamanuu minkum walladhiina uutul ilma darajaat. Rabbiin warra isa gartee baratee jiru, nama barnoota dhufee kitaaba kiyyarraa waa hubate, sadarkaa isaanii oliin fuudhee jira. Warra gartee barnoota kenname ji'aa sadarkaatiin anaa ol fuudhee abbaan fedhe gad hin buusu yaa. Aangoo nan shuume abbaan fedhe hin shaaru. Naa kennee fi Rabbiin jechaa jira. Kanaaf koottu waan agarre tana nu wajji arkii jechuma jirraa bara. Wanni siin jechu jirru waan hanga himnee yaanu tanaa miti, yoo koottaatuma kitaaba irraa nu wajji arkaadha. Tanuma nabiin gurra qabatee nabiin iyyeef san na dirmadhaa jee hoggaa isaan dhufan wanni inni isin barsiisu jeen. Azaaba Rabbii as deemaa, saniif qophaawaa, akka ibidda duraa baatan. Saniin gartee isin barsiisuudhaa deemaa jennaan warri gartee dachiin citteen lafaa ka'ee harka si haa muru jedhe. Nabiin bar gurra qabateetti iyyee bar wallaala. Mee nama wallaala kana duraa ba'uuf tattaafate Rabbi si haa taasisu. Ganda keenya ganda dadhachoo Rabbi si naa milkeessu. Sadarkaan barnoota warra gartee waa baratu eega kana taate, ammas wanni itti dabarree gartee waliif himnu maali jennaan, mee faayidaa isaa haa laallu. Rabbiin faayidaa barnoota irraa osoo haasa'uu guyyaa kaa waa'ee sareedha haasawe. Saree tana hoggaanii fi gartee kaa waa barsiiftee barnoota arkatte jedhe. Sareen barnoota qabdu jechuun saree waa sadi beeytu, ta hoggaa ati ergite ergamtu. Waan san jalaa sodaattee kan hafne, ta yoo waan isiin feeteetti kaate irraa taa'i jettu teessu. Ta gartee maas eega qabdee booda karraa hin nyaanne qad gootee fiddu. Waa sadeen tana sareen qabdu, bismillaahi jettanii yoo ergitanillee, waan isiin qabdee fidde yoo baktii taatellee halaali yaa Rabbiin. Sababaa barnootaatiif. Barnootaanii kun hundi argame. Mee ilaali hojii Rabbii. Yoo immoo barnoota hin qabaatin Rabbiin saree waan fokkottuuf fakkeessee jira. Bal'aam ibnu Bacuuraa jedhanii nama badaadha. Nama gartee ka eega islaamayoo gartee ka amantii ka qabu, eegas booda duniyaa jala kutee kafree, iimaanni keessaa fuudhamee shayxaanni imaamaa godhatee jala deeme jee Rabbi irraa haasawee, mathaluhu ka mathalil kalbi in taxmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Fakkii namticha gartee kafree kun akka sareedhaati jeeti, saree waan tortora saniif fakkeessee jiru, gaafa isiin baratte immoo sadarkaa si ol fuudhe jaara. Namtichi waan takka namaa kennee jee hadiisa kaan keessatti nabiin alayhi salaatu wassalaam. Alcaa'idu fi hibatihi kalkalbi alladhii yaqi'u thumma yacuudu fi qay'i. Namni kennaa namaaf kenne takka namarra deebi'e akka saree haqqistee haqqisaa si nyaatteeti jedhe. Waan fokkottuudha yaame. Gaafa barnootaa hoo deebi'eeti sadarkaa gartee saree barattee, mukallibiina tucallimuunahunna mimmaa callamakumullah fakuluu mimmaa amsakna calaykum. Saree waan Rabbi isin barsiise irraa barsiiftan haala sadeen san. Eeganaa maqaa Rabbiitiin ergitan, waan isiin qabde nyaadhaadha yaa Rabbiin halaali. Barnootaan sadarkaa argatte. Barnoonni sareedha sadarkaa godhe, sadarkaa si godhuu dhabaate. Ni godha moo hin godhu? Barnoota gartee kanatti saree tortortuu sanis sadarkaa godhe fidee gartee Rabbiin baradhaa isinillee sadarkaadhaan isinii kennaa, walladhiina uutul ilma darajaat ka Rabbi jee jiru. Mee biran taa'ini sheeka ni qabna kunooyi, mee gartee ka irraa baradhu, akkuma eegaltetti itti fufiinsi hin jaa ni taati moo hin taatu? Warra akkanuma qeebale Rabbi isin haa taasisu. Yaa Rabbi kiyya aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Ganda keenya Rabbi isin haa milkeessu. Ganda dadhachoo jee milkii walitti dhaabbattu ka Rabbi kenneef Rabbi isin haa taasisu. Yaa Rabbi kiyya aamiin. Mee gartee warra as dura barnootaaf bololaa ture. Namuma gartee waan Rabbiin gartee kaa siif kenne tana faa garii irraa fudhatee jiru. Kanarraa yoo laalle nama ajaa'ibaa jira. Abdallah ibnu Ummi Maktuum nama ajaa'ibaati. Nama maaddaa saadhaa godhatee nabirraa barachaa ture. Inumaa maaddaa isaa bira kutee maaddaa naa ida'i nabiin jechuudhaaf yeroo namaa hunda seenee na qaraasisi. Yoo laalte namni kun nama ijaa'uu qabuu miti. Bootaa ijaa tanaa'uu Rabbi ittiin uumne jedhan ija dhiisi. Nama akkanaatu barnootaaf yeroo isaa bira kutee laa ati yeroo sii godhamtee itti fayyadamuu dhabuudha yeroo meeqaan nu dabraa jira. Akkana moo akkanaa miti? Yeroo isaa bira kutee yeroo namaa seene guyyaa kaan. Ergamaan Qureeshiidhaa wajjin ballama qaba. Isaanii gartee akkana ta'aa jiru. Abdallah ibn Maktum dhufee yaa ergaa Rabbii allimnii mimma allamaka Allah nabii isaadhaa kumate jedhan. Mee laalaa kaa je'e Rabbiin abasa fuula guuree sanumaa nabiyyiin watawallaa garagaleesa. Maaliif jennaan anjaahul a'ma ballaan na barsiisi jee isa dhufuudhaafi inumaa isa irraa garagalee boo Rabbii jaabar. Wamaa yudriik Maaltu si beeksise yaa nabiyyii kiyya isaa irraa garagaluu kana mee akkami garagalta? Maaltu si beeksise la'allahu yazzakka inni kun xahaaramuun oolu qulqullaa'uun oolu sababa kanaan sirraa baratee dilii isaadha rabbi ni araaramaa fi ow yazzakkaru yoo waa'u gorfame fatanfa'ahu zikra gorsi kun isa fayyadee jara kaan fayyaduu dhabuu mala akkamin nama na barsiisi jee isaa ija hin qabne kan irraa garagalta jee Rabbiin ayata 16 ka waa'ee isaa dubbatu Rabbi buuse jaan ka ilaa ammaa namni salaatuun Allahu akbar jaa ka Allahu akbar yaa subhaanallah nama akkana gartee ka barnootaaf sosso'aa tureetu as dura dabre ka ijaa'uu hin qabne la Rabbi meeshaa barnootaa meeqaan isinirra kaa'e jee gurraan isinii kennee jee akkasuma ijaan isinii kennee jee Akkasuma onneedhaan isinii kenne jee meeshaa sadeen tanaan namni waa bara. Inni immoo lamumarraa qaba sadeen irraa. Ati ka sadeenuu qabu kamitti teessaan? Meeshaa sadeen tana jechuun bar manguddoonis duraan baatu jechuu bar barnoota dura. Dulloomee dulloomeedhaaf rabbi ija isaatiif gurra isaa irraa nu guurrate? Hin guurran. Nam tokko an guddadhe jee akka duraa bahuu hin dandeenye ayaanni kun walitti qabeetuma yaame. Guyyaa qiyaamaa yoo immoo osoo An guddadhe jettee teeysuu umriin tee si kuttee duute guyyaa qiyaamaa walitti as yaamee boo meeshaa sadeen siin kennine ija hin qabdu ati gurra hin qabdu akkasuma onnee hin qabdu jeetuma as yaamee maaliif barachuu dhabdeedhaan qabee gartee kaa sababaa gartee kanaatiin rabbiin ibiddatti naqu ta'a nama hunda mee warra sattarame rabbi sin haa taasisu yaa rabbii kiyya aamiin yaa rabbi aamiin Ummata akkanaatii dabre. Warra barnootaaf if kennee barachaa ture. Warra barnoonni maalummaan barnootaa warra galteef. Umrii isaanii keessa saabaan faraqaa godhatanii hatta amma namni gartee ooyruudhaaf shaakalamee yookaan ho'isa jechuun takka hin jirtu. Aboo an ho'isaa jaa ati ho'isa jee rabbi si dhiisaa mee rabbii jii. Aboo an ho'isaa kaa namni nama ergatu qabu haa dhufu bara akkanaan hin dhufne wallaahi. Wallaahi tanaan hin dhufne islaamummaan nama hunda barbaadaa jirti. Lallabbiin rabbii isii hunda lallabamaa jirti. Umar gaafa kaan Hoo'isummaan akkanaa tun gaafa itti dhagayamte maal godhaa turan Umar faan? Aboo saahiba kiyya yaa saahiba gartee ansaaraa tokko qaba ati ka'ii mee arraan tan waan nabiin barsiisu nuu dhaggeeffadhu galgalaan sirraa qara'a deem nabii irraa nuu qara'i kottu boru ammoo anaa sii qara'a ati waan kee dalagadhu laa haala kanaan deemaa turan. Guyyaa godhatanii guyyaa tokko isaan dhaqaa fi ho'isa waan ta'eef guyyaa kaan an ho'isa jee keessaan galle barnoota keessa. Saabaan bar walii dhiftee isin nuu qaraa'a jettee adda nafne bar. Abi Hureyraa, Abdallah ibn Umar, Anas ibn Malik qeyroo kaan hadiisa nabi irraa buqqaafta jedhan. Jara sadeen kan. Namni saabonni hangi kun warra akkaan baratellee ta'u jarri kaanis takkaa barnoota hin dhiifne jedhan barachuma jirani. Akkasitti hujiin barnoota waa naman dhorkitu yeroo godhadhu galgala asitti afaan kaayadhu barnoota kee itti fufii si dhaamuu barbaadeetiin achii dhufe hiidhaan ani gartee dhufeen tana guduunfaa tana narra dhiifta moo dhiiroo narraa hiitanii rakkoo tana Ni hiina warri jiru harka baasa. Allahu akbar. Allahu akbar. Warra gartee taraa wulii dhufnu isin hundi ol kaatanii shaa gootanii baaftan rabbi na haa taasisu. Yaa rabbi aamiin. Haawwan keenya haala gaarii na gammachiisan amma namni akkana na mirqaansee akkaan haasa'u na godhu jiru isaan kana. Akka ajaa'iban na mirqaansa. Maaliif afaan salaataa eegalan dhiyuma tana. Afaan salaataa eegalanii akkana shaa godhan isin irraa hin gammanne boo? Gammanne. Jarreen keenya warreen kaan kuzii dhiyeesse kaanis gartee kaa ol kaanii gaa gariinis du'aa nuuf godhe guyyaa duraa waan taateef kaa. Isaanilleen gartee namoonni kitaaba irraa hime kunis hedduu na gammachiise. Garuu ammoo gama haffazdanii ilaala afaan irraa dhagee godhuu dabartan kaa inshaallah. Kitaati mon taatu. Guyyaa duraati har'a isin qabe guyyaa lammaffaa kitaaba isin harkaa fuudheetumaan itti fufi isin jaa. Atuu ama shanitti deebita qabda. Yoo akka akka rabbiin fedhu ta'uu dhabuutu bar dila kana dhuffitu jira. Yoo akka inni fedhu gartee nuti taane akka nuti feenus nuuf ta'a. Wa an law istaqaamu kana quraanuma ajjaa bar. Wa an law istaqaamu ala xariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqaa. Osoo isaan diriiranii haqa kana qabatan waan rabbiin jetti osoo dalagani bakka rabbiin irraa yaame irraa osoo awwaatani bishaan mi'aawaadhaan nama kana hunda obaasaa jedhe. Gandii tokko walaw aamana taqaw lafataxnaa calayhim barakaatin min assamaa'i wal ard. Gandii tokko osoo qaceelee jela. Inumaa rabbi sodaatee ajaja rabbiitiin qad jee dhaabbatee barakaa dachii samii akkanumatti itti banaa jee rabbiin. Mee nama gartee aayata rabbii kanaa wali beeke rabbi si haa taasisu. Kaarruma dhaggeeffatee galee mi nama gartee kaa amma dhaggeeffatee amma if jijjiiree ammumaan tana rabbi irraa harkate rabbi si haa taasisu. Haala gaariidhaan gartee waan gartee imaama isaaniitii wajji deemaa jiraniif isaanii fi ooyruunis walii qaceelanii numaa ooyruun imimmaan akkana yaaftiin siin jee imimmaan jechuun bishaanii beeka. Imimmaan Lafti akkanuma gaggootaa duruu imimmaan ol dachaafte warra gubbaa wali boo'u jiraa mire. Rabbii fi warri gubbaa walii qaceelan imaamaa fi isaan hundi akkanatti sodaan rabbii akkana lafarraa lalisti dachiinis imimmaanuma gad dhiiftiin baana hoggasan. Nuti goggoynee dachiin maa goggoytii ni taati. Warra qaceele rabbi nu haa taasisu. Dargaggoota babbareedaa kana ka diiniin faayame yaa rabbi naa taasisu. Shamarran keenyaas yaa rabbi akkasuma naa taasisu. Shamarran keenya asuma jirtaniimi? Haawwan keenya ni jirtaniimi? Isinis gartee kaa wanni rabbiin irraa isin yaamaa jiru. Wanni gartee kaa rabbiin isin lallabaa jiru. Akka isin waan rabbiin yaamerraa awwaattanii akkasuma ilmaan keessanis awwaachiftan. Akkasuma gartee kaa gama rabbii yaamtanii gartee kaa ilmaan keessan ifii barsiiftanii akka ulamatichi dabarsitan rabbi isin afeeree jira. Akkumaan as dura ergaa as duraa keessatti isinitti hime isin gartee lallabee gaa dhageeysanuunillee waan beeyne silaa itti dalaydanii na eeguudha qabdanilleedha waan beeyne garuu itti dalaydanillee. Ammoo haalaan laalu kanaan ijoolleen haala gaariidhaan as dhuftee barachaa jirti. Duubaayis ittuma jirtan isinumarraa barnoonni xiqqaate malee insha Allah fuuldurri keessan ifaadha akkam jettan. Warra akkanuma fallag jetteef rabbi isin haa taasisu. Yaa rabbi aamiin. Yaa rabbi aamiin. Maaliin jeeni ture ni beeytani? Yaa haadha ilmaanii ifiifis baradhu dubartoota madiinaa fakkeenya godhadhu waan asirra dhufteef jabaadhu hubadhu amaanaa jabeeysi ilmaan barsiifadhu tarbiyaan jalqabaa si tahuu hubadhu waan beeytu barsiisi ulama kennadhu mee narraa qeebali yaa haadha ilmaati guutuufi nuuf kenni guutuufi nuuf kenni guutuufi nuuf kenni. Dhaamsi kun isin bira ga'e moo isin bira hin geenye? Gahee jira. Insha Allah gaa amma barnootaaf karaa seentanii jirtanii kunoo gartee kaa sheekotis rabbi isini cabsee namni gartee dhalatuma isaa rabbi sheeka godheef. Namni rabbiin gartee ganduma isaa keessaa rabbi sheeka baaseef bar waan gartee kaa rabbiin namarra tola oolu irraa takka tanumaa jira rabbiin. Laqad manna Allahu ala almu'miniina idh ba'atha fiihim rasuulan min anfusihim. Hoggaanii fi namuma isaanii nama isaan beekan nama gartee abbaa beekan nama haadha beekan rabbi sheeka isaanii godhe ganda tokkorra rabbiin bar tola oolee jira yaa. Warra fitti wallaallee beeke rabbi isin haa taasisu. Yaa rabbi aamiin. Qeyroo teenya yaada keenya rabbi bareedaa waan rabbi nu yaame irraa awwaadhaa jechuun dhaamsa keenya waa'een barnootaa kanumaan gartee xumurra. Wanni gartee itti dabarru ta gartee kaa gama gartee kaa fuulduratti gartee kaa ammaas akka dhaamsatti wal bira kaayachuudhaaf itti yaa'aa jirru lamaffa irratti mee masjiduma kanaan godha ammaan. Masjidni kun amata shanii amata shanee isaati kan hin deebi'e akkanuma jira. Maaliif masjidni akkanuma taa'oo? Maaliif irraan jijjiirru? Duba kafirraan jijjiiriin Rabbiin dirqama dhufee nurraa jijjiiruu qabaa mee nutiin kun akkamiin yaadu jirra mee? Rabbi maal je'e? Innamaa ya'muru masaajidallaah man aamana billaahi wal yawmil aakhir wa aqaama salaata wa aata zakaa wa lam yakhsha illa Allah. Maal je'e aayata kana keessatti hime? Namni mana Rabbii jiraachisu kaniin an mana kiyya itti quba qabu nama Rabbitti amane, ka guyyaa boodatti amane, ka akkasumas salaata salaatu, ka gartee zakaadhallee kennatu, ka Rabbi malee humaan sodaanne jedhe. Asirraa maal hubanna? Eenyu namni masjiida jiraachisu hoggaa jiru? Ka masjiida jaaru jechuudha. Eenyu jee? Man aamana billaah iimaana hime bar. Iimaana nutti hime. Gaafa amanni tole jee. Gaafa qabeenya akkasii harkattan ni jee. Ni jee. Maal jee malee? Iimaana jee. Iimaana masjida si kaasa bar. Masjida ijaaruttis iimaana si kaasa. Masjidni akka rakkatee ta gandi guddaa kana. Eh? Ganda jiruu miti nuti. Boo bobbaa galaa akkam taatan? Bona kana. Anis dhufeetiin si laala. Eh. Hoggaa eegalte na yaami. Ni taate moo hin taatu? Moo akkanuma jejjenneeti ammaas amata shanan akkanaatti deebita silaa ho'i? Eh. Amata shanaffatti deebita silaa hin dhuftu akkanumatti eenyaadhamu moo bonuma ammumarraa jijjiirama itti garsiifne asirra geenyee sitti himaa deemnaa yoo jettanis kunoo sheeyni gartee nanni dawwala niin gaafadha anis. Ni taate moo hin taatu? Mee harkaan na garsiisi. Allahu akbar. Allahu akbar. Kunis dhaamsi narraa qeebalame dhaamsa barnootaa dhaamsa jaarmee masjidaa. Rabbiin maal jedhe nabiin maal jedhe alayhi salaatu wassalaam Rabbiin amma innamaa ya'muru imaaraa jechuun masjida taraa duraa jaaruudha jaarmee keessatti lammaffaa irratti ibaadaan jiraachisuudha ibaadaadhaanis warra keessaa nafne Rabbi si haa taasisu. Maal jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam man banaa lillaahi masjidan bana Allahu lahu beeytan fil janna namni mana Rabbii tokko Rabbiif jecha if qabee jaare Rabbi mana kanuma akka inni jaaree kana jannata keessa jaaraafiya. Yaa mana jannataa mana jannataa jechuun mawdi'u sawxi ahadikum halangaa bootaa halangaa la halangaa qallaa san bootaa halangaa sanii jannata keessa harkachuutu addunyaa tanaaf waan addunyaa tana keessa jira hundarra sii caalaaya. Ganda sanitti garti fuula deebinee jirra. Ganda ittiin duune ganda ittiin dulloomne. Ganda saniin mana jaarradhuu yaa qeyroo. Ni taati moo hin taatu? Warra ganda sanirraa milkaa'e Rabbi si haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Irra guddoo waan namni itti gammadu fuudhumaami. Bar kaatimaan duraa fuudha aboo achiin si haa ga'u bootaan namni baga fuute jee itti wal gammachiisu fuudhumaami. Fuudhaas Rabbiin bar diggisii ajaa'ibaa achi qopheesseeti asumarra maarii kafalaa dhibbaan nikaa isin hiidha dubri kiyya dhuftanii fuutanii jee Rabbiin wadaaja guddaa diggisii qopheessee nama asirra jabaatee harkataa jee. Moo lakkii nuu miti saabuma sani haa kennu jenna moo? Haa. Numa kajeellaa miree nutis. Nutis muslimumaa miree. Eega takka rabbiif kennine akkuma fufnu kaa duba rabbi irra if hin deebinu. Muslima jechuun nama rabbiif kenne jechuudha. Al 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 islaamu huwa al istislaamu lillah. Rabbiif if kennuudha. Waa hunda keessatti. Ibaadaa keessattis. Fuudhaa heeruma keessattis. Ati wannummaan rabbii ta'a qofti sii ta'uudha ati. Xabi'aa tee keessaa dhaabdee wanni rabbii ta'a yoo sii taate ati muslima bakka. Yoo ammoo garii waan hin fedhuun oofa garii ammoo ittiin dalaga akkana jette maqaa muslimaa gad dhiisii keessaa bahi. An muslima hin jiin an islaamaas hin jiin waan feete baafadhu yoo fete. Maaliif jennaan an muslima jechuun rabbiif if kennuu jechuudha. Akki ati goote sana immoo rabbirra if deebi'uu jechuudha. An ka rabbii ta'e geette booda rabbi tanaas niin geggeeffadha eega oggaa jettu ani keetii miti jechuudha. Gaafa ani keetii miti jecha hojiidhaan an keeti jechuun ni taati. Hin ta'u rabbiif eega if kennine Waa hunda keessattuu itti fufuudha qabna. Aadaa fuudhaa heerumaatis nama jijjiirratee bareechee ilfoormii Rabbi murate Rabbi isin haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aboo shari'aan Rabbii nuu gahuu qabdi akkam jettan? Wanni Rabbiin fide nuu gahuudha qabdi aadaa keessaa buqqaanee shari'aa fudhachuudha qabna kaaboo. Moo arruma dhaggeeffannee oowwifnee gallee dhiifna. Ittuma fufna. Aruusni keenyaas shari'aa ta'a. Qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillah jii yaa nabiyyi kiyya salaanni kiyyaa fi wareegaan an qaluu fi jiruun tiyya guutuunii fi duuti tiyyalleen lillaahi jiini rabbiifiin jiraadha jiini rabbumaafiin du'a jiini ayaanni kun giyaadha rabbiif jiraatanii rabbiif du'u jechuudha rabbi kan uumeemi anaa jiraadha anaa du'aa jee jira ifiif jiraadhaa nuun hin jenne iftaa ifumaaf ifiif jiraadhaa osoo hin ta'in anaaf jiraadhaa rabbiin anaaf jiraadhaa anumaaf jecha jiraadhaa anumaaf jecha du'aadha. Kana rabbiin irraa nu yaame warra awwaachuu tolche rabbi si haa taasisu. Yaa boogaasan wanni harkataniin dubra babbareedaa jannataa ka rabbiin xuurin ciin dubra ija baballu ka gartee adaan adii ija baballu jee yaame san dhiira arkata. Warra halkan kee dhaabbatu, ka gartee halkan ke'ee salaatee salaata isaa keessatti tatajaafaa junuubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum khawfan wa xama'aa wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Warra halkan cinaachi mu'mintootaa fagaatee ayata jiru kana qara'aa ka'ee gartee salaate. Kanaatu gartee mahari jiraya. Mahari asumarra kafalee dhaqee rabbi as kenni dubra jaan. Dubra gartee kaa dubra jannataa ka kaadimni isaanii ka jala yaa'u ka ajaa'ibaa. Dubartoota asirraa kanaas lama lama fuutanii yaa rabbi. Amma asirratti takka takka fuutee lamaan godhuu jette girgirii bu'aami. Mana murtii wal geessanii hatta amma obboleeyyan keetillee bu'aa maaltu lamaan si ga'e. Sirra ijaaramee dhiiraa dhalaadhaan lamaan godhuu jette girgirii bu'aami. Jarri kunis hin ayyamu bar. Sai arra shayinee isaa waan kana ka'ee ni jedhamu maa'u. Ni jaan moo hin jaan? Hin fedhan gaa shirkii fedhan akkuma rabbii san isaanii. Rabbiin lammaffaan fedhu hin jenne. Ee ana ana tokkicha godhuu malee nama lama na jalaa godhuu hin fedhu hin jenne. Ee isaanis shirkii shirkiidhaa jenna rabbi gadi amma lama nu godhuun shirkiidhaan feenu jedhe. Dhugaa isaaniiti akka tokko hoggaan laale ani isaaniin deeggara. Gama isaaniitiin jira mumaa'u. Maaliif jennaan kanuma homaa hin beekne kanaatu waan fuudhuufuu kan beekne akka itti wal qixxeessanis kan beekne boo meeqa hayyamtee miti jeetuma diriiree deemee ta biraatti hidha. Hin deeggaru an kana. Maaliif tun aarsinaan san bira gala. Gaafa san aarsite tana bira gala. Haalli kun ni jira moo hin jiru shamarran? Usanii isaan tartan jala walle nama garreessuuf yaan fakkaata. Yoo nama garreessu yaatanis rabbumaa jira gaa. Akkasitti hoggaa kan tun aarsite tana silaa immoo gaafa fuudhu san fitti himu qaba. Na aarsanis na aarsuu baatanis wal qixaa isaan hundinuu. Gaafa tun si aarsitee sanguma tana bira bulte san biraas. Hanga tana bira jiraatte san biraas. Ta si aarsite biraas. Waluma qixa guyyaa adda qooddeefii jiraachuu qabda. Barbaachisaa taanaan isaan hundi yoo yaa'ii godhan masjida biraa gali malee takka biran taa'in. Maaliif nabiin hime? Nabiin akki jee hime namni lama fuudhee gama takkaa dabe guyyaa qiyaamaa cinaacha tokko hin qabu cin tokkeedhaan ka'a jedhe. Namni tan achi arkuuf lamaan godha, sadiin godha, afuriin godha laa. Gowwaadhaan jedhan nama akkanaatiin. Maaliif aakhira firraa balleessaa duba? Aakhiraa isaa balleessuun hin taatu. Yoo baratee dubartoonni baay'inaan waan hedduu ta'aniif sababaa kiyyaan dubartiin taanis haraam irraa haa tiifamtu jechuuf yoo fuudhe laa ibaadaaf deemaan ja'an. Yoo ammoo dubartoota lakkaa'uudhaa deeme sirrii mitiin ja'an. Haala kanatti haala gartee namni wallaalaan itti jiru kanatti anis shirkiin hayyamu dubartoota keenyaan deeggara anis. Shirkiin hin barbaachisu. Shirkii rabbii nu dideemi. Shirkiin keessa zulmii fiddee haadha manaa ta duraaniitiin dhiibbaa godhuu deemtu hin hayyamnu dinne kana kam jettan? Na hojii diddanii isinis? Hoo isaanis didanii bakka gammadaaf irraa olii haasawa. Isaanis didan fakkaatti. Kar tokko jirra ammaan tana yoo gartee kaa lama goona jettan qara'aati dura adda baafadhaa haqa isaanii guutu guutaafi eegas booda dubartii takka ta biraa ammaas ta haraam irraa tiisitan itti idaa. Malee fuudhuun gurraa miti jechuu fedheet. Haaya mee ta jannatatti haa deebinu. Nin dhisa? Itti deebi'uure? Asirratti takka malee jedhanii ka hoggaati ta lammaffaa goote girgiriin buutiimi? Achitti takkuma bicha si fuusifnatti tokko sin danda'u. Takkuma bicha fuutatti girgirii bu'aa hojjettis. Takkuma fuudhitti maaliif? Namuu lama lamaan seenaadhaa mire. Kana murtii Rabbiin lafa kaa'e beek. Takkuma fuuta jeetti girgirii godhe yoo jee hin arkatu. Maaliif? Ta asiituu lama gootaa ta achii maalayyaare. Dubartoota asirraa seenu kana heddomminaan dubartootaatu ammaas jannata seena jedhan. Irra hedduu warra ibiddaatiis dubartoota, irra hedduu warra jannataatis dubartoota jedhan. Dubartoota keenya warra akkasitti irra hedduu warra jannataa ta'e Rabbi sanaa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Isaan kanaas mee wayiin bira kaayadhaa gaa isinuu bichatti waan isin gammachiisa bicha haasawaan oolu. Eegaa fuudha kana akkaan feenaa fi beektee nuti dhiirti tun fuudha kana akkaan feenaa mire tanaafin tana nu as fuudhe ittiin deebi'e fuudha keetis mee jidduudhaanii waa isaanii dhaammachuu fedhe carraa naaf kennita carraa naa kennite dubartoota keenya na dhageessanii hedduu warra ibiddaa dubartootaa jee nabi alayhi salaatu wassalaam maaliif akkas ta'an jennaan waa shanii hin eegganne isaan kun Haala shanii ibidda gartee kana isaan naqaa jee. Shanan irraa naaf na jalaa qabatta amma? Taraa ulii naaf himta? Dhaggeeffadhu ammarraa. Maali jennaan ka gartee jalqaba irratti isaan kun abaarsa baay'atanii jee. Ni qabdan moo hin qabdan haala kana? Warra sirreeffate Rabbi isin haa taasisu. Lammaffaarra maali jennaan ni'imaa abbaa mana kafranii abbaa manaa ka bareedduu tola isaanitti oole wahuma xiqqoo aara gartee irraa arkuudhaaf hin beeynu nuti isumaa jaanii Deem takkaa gartee tola nutti ooltee miti jedhanii kabbara hedduu tola itti oole arruma baxxaq godhanii jedhe. Haalli kun ni jira moo hin jiru? Nola. Jarri fudhatee jira bara. Haala kanaatu irra hedduu warra ibiddaa isaan godhee je. Nabiin nu hime nuti waan kana haala kana itti dhiyaannee dubartoota irraa nagarre nabumaan nu hime. Kunoo jarrinis dhugaadhaa hojaan. Ammaas maali sadaffaa irra jennaan ibaadaadhaa hadiyyeessanii jarri kun. Ibaadaadhaa hadiyyeessan salaata shanan yeroo irratti hin eeggatan ka maghribaa tokko faa akkuma isaan goggodhanu subii hirribaan ka'an salaata kana ibaadaa hadiyyeessuutu akkana isaan godheya. Hijaaban uffatanii ammaas. Dhaga'u jirraa mire? Akkasumatti ammaas maali jennaan nama hamatanii hamatana waan qabanii irra hedduun warra ibiddaa wanni gartee kaa dubartoota taateef haala kanaaya. Dubartoonni immoo haala kanarraa qulqullaawee irra hedduu warra jannataa ta'a jee Nabi alayhi salaatu wassalaam. Warra irraa qulqullaawee irra hedduu warra jannataa ta'e Rabbi si haa taasisu. Hadiisa waa'ee walamachuu kanarratti hadiisuma tokko bichaan si hima kana dalaguu baannaan ka biraa waan itti da'u hin qabu. Nabi maal jee guyyaa tokko himee alayhi salaatu wassalaam. Hibboo jee nabiin akka hibboo dhadhiyeesse. Hibboo jee miskiina namaa mee naa beekaadhaa jee. Sahaabaan ni beeyna kaa namuma qarshii kiishaa hin qabne nama waan edanu nyaatu hin qabne nama waan fuudhuun hin qabne jennee itti gagguuraan. Lakki sanii miti jee. Miskiina namaati jechuun man ya'ti yawma alqiyaama bisalaatiin wa zakaatiin wa siyaamin nama guyyaa qiyaamaa dhufu salaata salaatee zakkaa kennatee hajjillee godhee numa haajitee ka dhufu. Wa ya'ti qad shatama haadha wa qadhafa haadha wa akala maala haadha Nama kana arrabsee dhufa je. Kaan dhawee dhufa je. Kaan gartee dhiiga isaa gad naqee dhufa je. Kaan horii isaa duraa saamee dhufa je. Fayuucxaa min hasanaatihi kanaafis hoggaan ifi gartee kaa himannaadhaaf hoggaa inni dhufe salaata inni salaate buqqaasaniituma kannaniif. Kanaafis zakkaa isaadha. Kanaafis soomana isaadha. Kanaafis hajjii isaadha. Fa'in faniyat hasanaatuhu yoon ifi gaariin isaa tun duraa dhumte je. Osoo niifi qabla an yuqdaa maa aleyh wanni isarra jiru san. Walamachuun khaxara gaa nabiin aleyhi salaatu wassalaam waa'ee walamaa tana. An yadhkura akhaaka bimaa yakrah saahibuma kee waa'u obboleessa kee haasa'uudha waan inni jibbuuniya. Nama hamachuun nama kasaarti obboleeyyan keenya. Maal ja'an Nabiin alayhi salaatu wassalaam guyyaa kaan Aayishaan haati mu'mintoota Aayishaan bareedduun amma haasofne tun waa'ee gartee hamaa tanarraa wahuma takka jette jedhan. Wanni san wahuma si bira laaftuudhaati. Wanni isin jette maali jennaan intala takka gabaabduu agartee wayi numa gabaabdu numa jette jedhan. Jennaan Nabiin alayhi salaatu wassalaam maal je'een? Yaa Aayishaa Ati jecha dubbatte. Jechi kee kun osoo fuudhamee bahara, bahara guddaa kanan laaqamee baharri kun ganaa itti miiccachuun tahu, dhuguun tahu, ajaaweeti namni hundi itti hin dhiyaatu yaa. Mee laal nama hamachuu hanga isin hammaattu. Akkuma Rabbiin himetti maal je'e walaa yaghtab ba'dukum ba'daa ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhiihi maytan fakarihtumuu. Aboo wal hin hamatinaa. Gariin keessan sa Foon gariidhaa nyaachuu ni barbaada. Foon nama du'ee nyaachuu ni feetanii jee Rabbiin. Ni feena? Hin feenu. Rabbiin fakarihtumuu je. Akka jibbitan isiniin beeka fakrahuu hayyaadha. Ka jirus nyaachuu jibbaadha san maali jennaan? Ka jiru nyaachuun hamachuudha. Akkasitti warra wal hamaarraa qulqullaawee ibaadaa isaanii bereeffatee dhaqe Rabbi nu haa taasisu. Salaata keenyaas ittuma jirra haa edaa nama hamachuudhaan ergaa jiraachuu gartee amma nurraa gartee asirraa baramaa jira. Nama hamachuun nama gartee kaa waan hin taaneen obboleessa kee dubbachuun salaatuma kee kana fuutee ergiti jaan. Sufyaan ibnu Uyeynaa ja'anii namaatu akkas si hamatee ja'aniin. Akkanatti maqaa kee balleessee jennaan Bakka akkasii ee timira shaffanamaa fuudheetuma hodhaa geessaafi. Hay nama maqaa si balleesse kakkana si godhe akkamitti timira ergitaaf jennaan inni nu salaata isaa bareedaa san naa erguu hin qusanne an akkamittiin timira itti qorqodaaya. Mee laal Imaamu Shaafi'iin Rahimahullah maal je'e an osoon nama hamadhe takkaa eega hamte haraamii dhagee nama namanne osoon nama hamadhe haadha tiyyaan hamadhaa je'e. Maaliif jennaan salaata kiyyaan haadhuma tiyyaafin kennuu fedha malee nama biraatiif duraa kennuu fedhu yaa. Yaa subhaanallah mee hamatan hanga isin hamtuudha laala. Umar ibn Abdul Aziz maal jee an takkaa eegaan marxoo hidhachuu bare nuti warra gammoojjiitii marxoo ni beeynaami eegaan marxoo hidhachuu bare takkaa hin kijibne jedhan. Imaamul Bukhaariinis an takkaan eegaan hamti haraamii dhagee nama namanne jee. Haala kanaan namni waan dhagee dalagaa ture mee eessarraa jirra dhiiroo nuti. Warra gartee bereeffatee dhaqe rabbi si haa taasisu. Yaa rabbi aamiin. Jannata gaawanii bitatanii kunoo haala kana hundarraa qulqullaawaniiti. Jannata bareedaa san dhaqanii dubartoota gartee kaa rabbii gaggaarii san fuudhan. Dubartoota gaggaarii san fuudhuu dhuma feenaa mire. Mee namni dubra san fuudhuu fedhu harka baasa. Allahu akbar. Feena yaa. Ni feena kaa'e. Maa diddan. Ilaa ammatti manguddoon salaattu hundi dubraaf salaataa jirti maaliif? Dubra jannataa. Dubartoota jannataatiif salaataa jira. Kaasiitii soddaan guddaan eenyu? Soddaan guddaan eenyu boo maa cal jettan? Aboo Allah jaaqa. Soddaan guddaan eenyu? Duuba soddaa guddaa har'a dhufnee mana isaa jirra. Diriirfadhu gattaa hiika. Gattee seemi? Rabbirraa ammaas dubartootuma keenya ka silaa ganda keenyaa kanaa'u ka uume rabbiimi. Tanuma inni uume fuudhu yaanaa mire. Soddaan guddaan isaa mana isaa jirra. Mee mana soddaa irraa gaa soddaan narraan hafinaa jaa. Kottaa waa'ee kiyyaa baraa jaa soddaa soddaa baranii fuudhanii mire. Kottaa waa'ee kiyyaa baraa naa isinii kennaa tanaa fi ta'a akiraatis jechuun jira. Yaa dargaggoota yaa gartee kaa nama fuudhee jiru atis kaa ganuma fuuta atis dardaruma. Namni hundi dardara. Abbootiin manguddoonis dardara maaliif? Gana fuudhan kaa akiratti. Isin hundinuu yaa dargaggoota dargaggoota namni hundinuu yaa dargaggoota masjida kiyya kottaa waa'ee soddaa baraadhaa yaa. Rabbii jechu jira bara. Waa'ee soddaadhaa kottaa baraa rabbii kanarraa milkaawaadhaa nuun jechu jira. Warra irraa milkaa'e rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Rabbi isin haa milkeessu. Ganda keenya Rabbi isin haa milkeessu. Milkii walitti dhaabbattu Rabbi isin haa milkeessu. Namni hundi gartee kaa guyyaa qiyaamaa hoggaa achi dhaqee dubartoota 100 tokko fuudha ja'an ka jannataa san. Dhiiroo akkamitti dhibba kana danda'an hin gaafatin. Humna nama dhibbaa kenneef Rabbiin nama hundaafuu. Sahaabonni akkamin nama dila kana dandeenya jennaan isinuu humna nama dhibbaa qabdan jeen Nabi alayhi salaatu wassalaam. Mee jannata kana akkuma Rabbi itti bareechee ijaare kana laalime. Tunis amata 100 bira teessa ammumana biraa gabbaateef si teessi. Hinaaffaa waan ja'an qalbii isaanii jidduu fuudhee jira. Ta ammaan tan akkana isaan oofiftu tana jidduu fuudhee jira. Atis bareeduma kanaa ta'a. Warra gartee ka warra jannataa nu haa godhu mee. Amma aboo jannata nu haa kennu irra aboo abbaa makiinaa si haa godhutti bara namni irraa amiin jedha. Aboo qabeenya akkasii sitti haa kennu. Amiin. Qorqorroo fuudhuu deema. Duniyaa isinitti haa jabsu. Amiin. Qorqorroo fuudha. Jannata isin haa kennu yoo jedhan ammoo kennu kun akka waan waan biraa takka. Bar jannata jechuun ganda kanaa gandaan amma siimu jiru kanaa bar. Mee warra jannata kanarraa awwaate rabbi si haa taasisu. Yaa rabbi aamiin. Nabi alayhi salaatu wassalaam hadiisa tokko keessatti himee maal jedhe? Cufti ummata kiyyaa jannata seenanii nama jannata dide malee jedhe. Yaa ergaa Rabbii eenyu jannata didaa jennaan namni hayyama kiyya godhee waanin an jee dalage jannata seena kaan ammoo jannata didu jira fedhuu jannata jee didu jira. Mee nama qaceelee Rabbii qaceelee jannata san arkate Rabbi si haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Warra gartee ka akkasitti soddaa guddaa kanaan afaan wal baree soddaa Rabbii eekaa ta'uudhaan Rabbi irraa milkaa'e Rabbi si haa taasisu. Yaa Rabbi as keessa ganda kana keessa rakkoon jirtu dubartoonni amma hiikkamee amma heerumu ni jira. Hin jiru. Ee ganduma hundaa'u ni jirti noo jedhanii du'a amma amma namni tokko hiikeemi tokko tokko duraanuu elee eegu eegu jira. Eegaa hoggaa isiin amma hiikamte naa hiikee miti iyyatuma asuma itti haasa'u eegala amma waliin. Ammallee hin mul'anne. Hin mul'anne amma taa'ee mul'atte. Hin mul'anne amma ka torbaan tokkotti heerumoo. Ee hiikamee torbaanitti. Amataa malee hin jirtu. Amataa baatuma sadii achi naanneessitee yoo feete mee. Ganda kana eessa hin jirtu? Awoo ganda jannataatiin dhufe kun. Eh? Allahu Akbar! Awoo shayinoo kun waan na cabse bara tanaan fedhu jira bara amma. Bakka fedhan dhaqanuu eenyuun niqaa isaanii godhaa jedhama akkanaa. Allahu Akbar! Lallabbii tanaa waan hin lallabe takka. Allahu yaa Allah nu goote obbola. Amrii tantee kunoo Qur'aanarraa laallaa haqiiqaa tokkummaa. Haqiiqaa tokkummaa. Ohoo. Jedhamu hawwituu tana itti cabsee jira. Ittiin cabsa kammaas. Na hojiitti cabsitan kaasinis. Shari'a taphachuuf garaan nu gubate atis mee dhagahi yoo kaartu taate. Gariin dubartoota hoggaadha hiikamte namni biraa dhufe isii qaadhimate. Ammuma ol kaatii akka waan dallante anaatu if beekaaniin heeruma jette yaa obboleeytii to maaltu si mudate ayata rabbii guddaa miilaan irra jette. Bor rabbi maal jetta hoggaa si gaafate maaliif quraana koo irraan tarkaanfatte mee deebisaa kan kee himi yoo hubatte guyyaa fuula rabbii dhaabbatte ol kaate anaatu if beeka arra yoo naan jette takkaahuu doktoraan laalee naaf hubate anis nin dubbadha yoo carraa naaf laatte dhagayiniin himaa yoo narraa fudhatte. Iddaa lakkaawwachuu quraana dubbate qulqullummaa qofaami dirqama sillaate yoo ilmoon dhabamtes lakkaa'uu dirqamte kanaaf lakkaawwachuu qabdate obsite iddaan haqa isaati quraanarra laalaa haqiiqaa tokkummaa nu galchee Allah haqiiqaa tokkummaa haqiiqaa tokkummaa yaa obboleeysa koo ati hoo maal taate ta iddaan fixatin akkam ta'uu fuute bor rabbi maal jetta hoggaa si gaafate maaliif qur'aana koo irraan tarkaanfatte bor rabbi maal jetta hoggaa si gaafate maaliif jecha kiyya irraan tarkaanfatte laa tuwaaciduhunna sirran ka rabbiin dubbate atis jechi rabbii kana kalakkifte yeroo wal dhaqqabnu ammuma yaa obbolaa haqiiqaa tokkummaa haqiiqaa tokkummaa yoo baruu barbaadde akkamitti dhuma quraana rahmaanii akkas je'ee hima isii ulfa qabdu dhaluun irraa dhuma warri heydii ammoo sadii xaharuma warri xurirraa ijibbaate dulluma ammas tan xiqqeenyaaf hin xuraayin huma iddaan isaa lachuu baatii sadi dhuma ulamaa gaafadhu uddaan baafadhu amma suuraa xalaaq laalii ayaata afurii faciddatuhunna thalathatu ashhurii ammoo tabbaa mana irraa gale qabrii faciddatuhunna arbacatu ashhurii iddaan isin qabdu barbaatii afurii ammas guyyaa 10 quraanarraa barii isiin khulcii ammoo heydatanii barii addaan baafadhuutii baradhun jarjarii yooniif khaxaa gartan naaf dhaamaa yaa obbolaa haqiiqaa tokkummaa haqiiqaa tokkummaa Allahu yaa Allah nu goote obbola. Amrii tantee kunoo Qur'aana irraa laallaa haqiiqaa tokkummaa. Haqiiqaa tokkummaa. Qadaa soomanaa takka ootanii isinitti erge isin geeyse isinoo. Maaliin jee erge gaasaniis Alhamdulillaahi faaruun cufti teeti sumaan nu qajeelche islaamummaa haadhatti guutuu fi nuuf kenni guutuu fi nuuf kenni dhaamsa tokko hon qaba dubartii muslimaa soomanni ramadaana sirratti dirqama Garuu hoggaa deeyse siif achi siifama malee sirraa nafu qadaan kafalama. Ammas adaa ji'aatiif sii fayyamama amma furtee nyaatte booda ni baafama. Soomanni amaanaa dhegehaa yaa jam'a qadaa hin hifatin yaa haadha muslima. Jabeeysi eeggadhu fardiif sunnaa saati guutuufi nuuf kenni. Guutuufi nuuf kenni. Ahii jecha jecha fidee asiis na dubbise ammaan dubbadha waan asin na bobbaase. Dubartoota keenyarraa dubbiin tun na geeyse nama ju'u jira sa'atu dhegeeyse. Hoggaa Ramadaana keeysa ilmoo deeyse kafaltiin soomanaa isiirra wal geeyse. Ramadaana hedduu osoo hin baasin geeyse qadaa maaliin ja'a ifiif na dhalchiise. Yaa haawwan muslimaa gurraan na dhageeyse namni kana yaade ifiif if diqqeeyse Rabbiinu nagayaan ilmoo si dhalchiise amaanaa isaa guutuun hangam si yaachise ahi yaa soomana amaanaa Rabbiiti guutuufi nuuf kenni guutuufi nuuf kenni guutuufi nuuf kenni. Ulamaa gaafadhu calliftee hin taa'ini baatii hedduu qabda qadaan hifatini osoo sitti hin dhufne ramadaanni kaani mee dafii kafali qadaa qabdu sanii ramadaana tokko duuba naannoynaani ati ni diloyta hifattee dhiifnaani Akkasitti ibsan khilaafa bootaani ammaas ni ibsani ulamoonni kaani. Ramadaana tokko duuba naannoynaani muddii takka qaba qadaadha wajjini. Akkasit ulamaan fatwaadhaan ibsani tawbaadha wajjini qadaa lakkisini. Ulamaa gaafadhu kun waa'ee fatwaati guutuufi nuuf kenni. Guutuufi nuuf kenni. Insha Allah warra sirraa'ee milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Namni qadaa soomana kanaa qabu as keessa hin jiru shamarran. Haawwan keenya hin jiru. Osoo ramadaanni kaan hin dhufne dafaa kafalaadhaa ergaa tana narraa dhageessan moo hin dhageessan? Qeebaltanii narraa? Warra hundi qeebalteef Rabbi isin haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Waa afur moo shaniin dhaammadhe gaayii hangi kun gaafa hojiirra oolteen ta biraa itti isin hidhaa ta barnootaa takka Takka ka. Ta masjidaa lama. Ta warra iddaa keessa heerumuu. Sunni hin qabnu jettan gaa'ee namuma agartan ka ganda biraatitti ergaa tana ofirraa dabarsitan ka. Kammoo qadaa gartee ka ramad qadaa soomana namni dhiiraatis ka gartee imaltaawee waa'u jallaba faa dhaqee ka waan akkanaafatti qadoynaami namni fayyadama faadhaaf qadaawe isinis isinuma laallatti hedduu gaa jara kana bira akkaan jirtiifiin jara irratti ergaa erge malee isinis waa jala duraan baatanii Ergaan jajjabduun ta mul'attu taniin hime hanga kana taan ammoo keessa ta jirtu hedduudhaa jira warra gartee irraa fayyadame rabbi isin haa taasisu. Yaa rabbi aamiin. Ganda dadhachoo rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa qajeelchu. Isiniifis rabbi haa qajeelchu. Rabbi isin haa tolchu. Isiniifis rabbi haa tolchu. Ganda ulamaa hin dhabne rabbi isin haa taasisu. Ulamaa darasaa hin dhabne rabbi isin haa taasisu. Darasaa ta diin hin dhabne rabbi isin haa taasisu. Diin ka barakaa hin dhabne rabbi isin haa taasisu. Ganda keenya isin ka isin hin kaasin isinittis rabbi hin kaasin. Balaa karaa deemtu afaan rabbi isin hin baasin. Xurree xurree duraan hin jirre rabbi isin keessa hin baasin. Isin yakkisiisee waasii rabbi isin hin yaamsisin. Yaa rabbi aamiin. Ganda kana ka raaree hin dhabne Rabbi nu haa taasisu. Raaree ta gummaa hin dhabne Rabbi nu haa taasisu. Gummaa ta callaa hin dhabne Rabbi nu haa taasisu. Callaas ta boolla hin dhabne Rabbi nu haa taasisu. Boolla ta barakaa hin dhabne Rabbi nu haa taasisu. Barakallee ta gartee qeebaltii hin dhabne Rabbi isin haa taasisu. Yaa Rabbi kiyya aamiin. Ganda kana agabaara agabaartitti hin dhabne Rabbi isin haa taasisu. Agabaartitti khilaafa hin qabne Rabbi isin haa taasisu. Ta bultii hin dhabne Rabbi isin haa taasisu. Bultii ta hormaata hin dhabne Rabbi isin haa taasisu. Hormaata ka diin hin dhabne Rabbi isin haa taasisu. Diin ka barakaa hin dhabne Rabbi isin haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Haadha manaa gaarii gartee kaaraaziyaa dubra gartee gaggaarii qashti qushummee takkasii Rabbi isin haa kennu dargaggoo. Yaa Rabbi aamiin. Ta beeytu ta deeysu ta gartee quraana Rabbii jalaa gubbaa waliin geeysu ta salaata Rabbii shananiif guyyuu adda lafa keeysu Rabbi isin haa kennu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Warra milkaa'e Rabbi isin haa taasisu. Milkii olitti dhaabbattu Rabbi isin haa milkeessu. Sheekarraa Rabbi isin haa milkeessu. Akkasumas sheekotii lama asii qabdanii namarraa milkaa'e Rabbi isin haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Du'aa'iin amma kadhadhe tana Rabbi isin haa qeebalu. Ooyiruu teessanillee teessin jala awwaatu Rabbi isin haa taasisu. Ooyiruu si jala awwaachuun masjidni si mijjaa'u ilaa hajji ooyiruun si oofudha. Warra ooyiruun jalaa dubbatte Rabbi si haa taasisu. Ta bishaan akkanuma ol yaafte Rabbi si haa taasisu. Siis kanuma masjidatti ifoofe Rabbi si haa taasisu. Warra wali qajeelteef Rabbi si haa taasisu. Shayxaana Rabbi isin jidduudhaa haa kaasu. Warra wal harkatte wala warra wal agarteefis Rabbi isin haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Subhaana rabbika. Asittiin gabaabsaa dhaamsa kiyya ani yoo Rabbiin naan fedheniin deebi'a ani. Na keessa ciccitte amanaan Rabbii tuni akkaan himuu fedhutti buqqa'uu dinnaani. Rabbuma naaf kadhaa yaabboleewwan diinii maqaa na dhahuudhaan natti hin qusatini. Walakum bimithlihi jetti malaayikaani wallaahi milkoyne waliif kadhannaani. Wal nu haa agarsiisu booda gammachuuni hanga wal agarru ayyuhal ikhwaani. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi.